Ammoo ni baari beekeen jedha. Tayyib. Anna al-ghuluw jechuun wasanaa boo yookaanuu daangaa dabruun. Baabu maa jaa jechuun baaba waan dhufeetiyya. Anna al-ghuluwwa daangaa dabruun wasanaa bahuun fi qubuuri saalihiina qabrii warra gaggaarii keessatti. Qabrii warra gaggaarii keessatti akkamitti jennaan qabrii san gabbaruun haa ta'u achi rabbi gabbaruun haa ta'u waan rabbiin ittiin ajajin namni gartee isii keessa dalage waan rasuulli ittiin ajajin namni isii keessa dalage wasanaa bee jedhama jechuudha. Yusayyiruhaa jechuun isii ni oofa yookaan ni taasisa awsaanan taaboo taasisaa yaa taaboota taasisa. Tucbadu ka gabbaramu min duunillaahi rabbiitu ka gabbaramu jechuudha. Qabrii keessa wasanaa bahuun bikka san dhaqanii qabrii takka qabrii nama gaarii tokko achi dhaqanii achi rabbi gabbaruudhaa fi nama san gabbaruullee daangaa rabbii dabruudha jedhama jedhe. روى مالك مالك نوديس إمام مالك نوديس في الموطأ يجون كتاب سا موطأ خجام خيسة نوديس يجي كتاب سا موطأ خجام خيسة نوديس إمام مالك رحمه الله تعالى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي جلال إمام الموطأ إمام مالك كتاب سا موطأ خيسة كان يجي دبته كتاب سا خنا خيسة دبته يجي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي قال نجي اللهم يا ربي اللهم يا ربي لا تجعل هنقولين جيلان إرجما ربي كان جيجي اللهم يا ربي لا تجعل هنقولين قبري تي هنقولين جي إرجما ربي عليه الصلاة والسلام اللهم يا ربي لا تجعل هنتاسسين هنقولين قبري هنقولين جي خلتي وثنا تابوته تابوت نبتني ها تابوت نبتني وثنا جتون وان وري جبروتو وان ني جبرو ها يعبد وثنا يعبد جتون تابوت جبر مهن قرني جي خرج الجمار ربي عليه الصلاة والسلام اشتد جبات يخانو هاجبات غضب الله دلنسو ربي هاجبات يخانو جبات على قوم أرمرت جتو أرمرت هاجبات يخانو مالي ربي جباتي جرا على قوم أرما اتخذوا قرة رت قبورة قبريوان قبور أنبيائهم قبريوان أنبياء ثاني ورا قرة رت مساجدا مساجد قرة ورا إدو قبرتي قرة ورا إدو قبرتي قرة إدو قبري أنبياء ثاني يجو ورا إدو قبرتي قرة رت أبالس ربي هاجراتو جدوا والابن جرير ها قبري ما قبرني جدي قبري ما قبرني قبري نبي قبرني تشيخاني قبرني تأورياني قبرني لا تكلين قبرني جدي والابن جرير إنما جرير نجرة بسنده سنساتين عن سفيان راوديسي عن منصور راوديسي عن مجاهد رايلي أوديسي أفرأيتم اللات والعزى أفرأيتم من أوديسا لاتي بعزة خيران أوديسا خن هي كنيسة كانت هي لا جروهم جروهم قال نجي كان نجي يلت لهم السويق ها خجرتي إساني لاتين كن أجرتي خبصو إساني دوته وراجدي يلت لهم خيساني جرتي لاتي نمجاني ورباط بخلاتي جانين تقولوا بسو بيتين بسو بيتين ها بس هو ولا حجي جاء أكدر كم ما كانت مطعم جو أما يوني في جريده أما جريده يوني في بكي وري جمعيان تكاو شركان حجي سجيسن ناس يعني سن ستوبات أما كشركات جيران أما يو جريده مالين اشتراك نياتا لغاتي بكا بولتو بكا أنداو اشتراك أبداتي مالكين سنين سيكري سنين يالون سيقولن ولكن جاء دراسة كسيمت فندق نجر ها فندقين جرو نياتا لغاتي يلب خنا نمو غرتي متبرع جر نما غري ور بشان واسي جرابته عمل بشان وجر وني غاري نياتا اللي عمل نمي روسي جر بك حجاني قوتو بك حجاني قوتو دقي مكينان نياتا كبسا خنا لوكو مال خنا بني مكينان ابني سبحان الله ربي تي نما غري اهل خير يجو نياتا خنا في مكينه غوتني بدني منو جاي سدو ابني هيدا نياتا خنا بشان كثيرا خان دفه مال خان بشانير خان نياتير خان دغاتير خان خضرا خانير تفاح مانجو مالي مانجو برتقانه موزه وانا داخل بك خان تمرير. Kaan Quraana hira. Akkanatti sadaqata namni. Gaafa duraa kun hundinuu hin jiru. Namni waan qabu sadaqataami. Namichi kun laatii kajaaniin kun bassoo dhaweeti warra hojjaajaa kana obaasuu. Warra hojjaajaa kana obaasuu turee jedhan. Famaata ni du'e laata. Laatii kun laatii Uzaa hajjanii kan gatanii alayhi salaam. Bassoo sana dhaweeti warra hajjii dhufu kana obaasuu ture laata. Amma gaafa inni du'e facakafu jechuun ni taa'an. Calaa qabrii laatii kana irra ta'aniiti gabbaran. Namni kun nama gaarii ooliyaa jaaniif nama barakaa qabu. Nama warra hajjii kana akka bishaan obaasee maal jedhe namni keenya illee kan baala qabu. Ani nama keenyas arkeen ture. Bikka hajjii sanitti araba qofaatu tabarru'a godha nama sadaqataa minaamin. La namni keenya laal warra keenya kun warri hajjii dhagu kun gabaree aslii tana warra biddeena malee ruuzaa fi makaroonaa kana fa'aa harkuun feene fa'aa jira. Namni keenya kun biddeena fa'aa dharraa. Bikka sanitti wanni isaan godhan warri hajjii kun maal? Ruuza kana fa'aa hedduu godhan. Galgalli waan akka daabbootii fi kana tuqataa kana ganamni sa'aan jaha laaqanni ruuza faxarri immoo daabboo fi waan akka fuul kana. Manguddoon ta'e tuni baatii lafaa teessi baatii fa'aa teessi biddeena kana arkuu dharraati. Namni keenya kun namni keenya illeen wallahi jazaahunna Allah khairan dubartoota hedduun argeeni Rabbi subhaanahu wa ta'ala sababa haa kadhabuu fi makiinaa tana fidaniiti makiinaa isaanii tana isaanis waan hundi dandeen kaan nyaata kana bayyaana kana godhanii fidanii makiinaa isaanii dhaabanii biddeena kana keessa kaa'anii waxiitti naqanii abbootii kana kannan. Namni keenya kun biddeena kana gaariidha akkas sabii dhaabbatee fudhata. Kaan buna tabarroo gara buna kana fidee uummata kana obaasaa jechuudha. Akkasitti kun namni kun illee gaarii dalagachuudhaaf laatii kajaaniin kun bassoo kana dhawee obaasu ture. Warra hajjii kana obaasuu ture. Gaafa inni du'e suni facakafuu jechuun ni ta'an. Alaa qabrii gartee laatii kana gubbaadha ta'anii qabrii laatii kana gubbaa ta'aniiti gabbaran. وكذا كما قال أبو الجوزاء. أبو الجوزاء من جانين ابن عباس الحديث كانت يلت السويق بس هو حديثي قرتي للحجاجة للحاجة والرهجي كيف قرتي رابس ديتو. وعن عباس قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي ني أباري ارجما ربي ني أباري زائرات القبور دبرتي قبري ديتي زيارتني أباري دي. ها على قد نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها دي زبرة أما دول قبري زيارة أوركيت جرا أما دقا زيارة قلبي بقولي جيستي دي ارجما ربي دبت أما أسدي دبرتي أغرتي قبري ديتي زيارة ربين أبا حرامة الرافق الزويت أباريجي هايا والمتخذين ما اللي ورا قرتن عليها قبري سيرت ودي قرتن اللي ني أباريجي المساجد تشون إدور بتكبرن صلاة هاتو دعاء هاتو أنا قرين قبري لك يا سيد أبيو يا سيد كنا يا شيخ كنا وأنا كنا ناقول علمنا خن فيانا خن يخلت قبري سيرت تشون خلل أباريجي هايا والسوج آية رواه أهل السنن حديث لا فاد أجل حديث ضعيفة إتي الرجاء انتام ولكن أمو دبرتين قبل زيارة يتونجرت ها دبرتين قبل زيارة تونجرت نزال عائشة قبري برسي لقيت زيارة ترتي ها رجع ربي رأوركن خنافو قبري يديني زيارة تلا رأورك هذا ملي إيه لكني زيارون دور حرامي متي قبري لكني دبرتون زيارون أكرسي حرامي متي ammoo itti deemutu dhorkaadha malee. Janaaza gara deemuu ni jirti dubartiin. Dubartiin ni deemti? Ni awwaal deemte? La. Akka biyya tanaa kana fatti kun dubartiin gariin deemtee ilaa qabrii gara deemti. Ilaa qabrii gara deemte awwaalti la. Sun hin jirtu. Awwaaluun hin jirtu. Tayyib kalee seenaa Khadijaa dubbannee turre. Seenaa Khadijaa irraa baanee turre. Khadijaan awwal zawjatin linnabii sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbiitiin haadha warraatu duraati. Isii ammata meeqaa ergamaa Rabbii fuudhe? Ergamaa Rabbii meeqa? 25. Kanaafuu jaartii namarra guddoo fuudhu ni hidhama jirti. Guddattu Khadijaa xiqqaattoo Aayishaa dhaha. Akkasii subhaanallah. Tayyib arra ta dubbachuu deemnu seenaa Sawdaati. سودة بنت زمعة جنين. Sawdatu binti Zam'a. Sawdatu binti Zam'a jeniin. Saanii zawjati Nabii sallallahu alaihi wasallam. Jaartii ergamaa Rabbiitirraa ta lamaffaati. Ta duraa Khadiija, ta lammataa too Sawdaa binti Zam'aa, intala Zam'aati. Hiya thaanii zawjaati Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Sawdaan tun warra ergamaa Rabbiitirraa ta lamaffaati. Warra ergamaa Rabbiitirraa ta lamaffaati jedhe. وكانت متزوجة من ابن عمها. Ergamaa Rabbii duratti ilma adeera isii takkatu heerumtee turte. Ilma adeera isii Sakraan bin Amrii kajaaniin sanitti heerumtee turte jedhe. فأسلمت, eegasiin islaamoyte. Eegasi islaamoytee وهاجرت معه إلى أرض الحبشة. Isii fi galtee ilmi adeeraa san illeen waliin gara Habashaa godaanan. Gara biyyattii nyaasan godaanan. ولما قدم إلى مكة, hogguma gaa biyyi Makkaa sun xiqqoo fooyyooytee, rakkoon silaa muslimtoota irra geessan xiqqoo fooyyooyte, biyya Habashaa san irraa gara Makkaas deebi'an. Abdurrahmaan Firaafuut. Biyya Makkaa san irraa, biyya Habashaatirraa gara Madiinaas deebi'an. Yeroo kana ilmi adeerasii kaysii fuudha suni توفي زوجها وتركها وحيدة لا زوج لها. Amma Saudaan biyya Habashaa turtee achirraa as deebitee biyya Makkaa tana toggaatiin as deebite, jaarsisii ilmi adeerasii ka ture sun irraa du'ee kophaasii dhiisee gama akiraa irraa kute du'a. Eegasii ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam ni fuudhesii بعد وفاة خديجة ب3 سنوات. Eega Khadiijaan akhiramtee gama akhiraa deemte booda waggaa 3 taa'ee Soodaa tana isii jaarsi irraa du'e agartee fuudhe duba. Haaya, في رمضان في السنة العاشرة للهجرة, هجرة irraa amata 10ffaa isii tana fuudhe, Ramadaana keessa jechuudha. وهاجر بها إلى المدينة النبوية. Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام isii qabatee Sawdaa tana gaafa inni kara Madiinaa godaanu jaartiin isa waliin jirtu Sawdaa qofa. Isii qabatee kara biyya Madiinaa godaane duba. وعمرها حينئذ, yeroon fi ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام isii fuudhu sani umriin Sawdaa 55 سنة, amata 55, amata 55 duba isiin. دخلت السيدة سوداء, gooftittiin tuni Khadijaan رضي الله عنها, Rabbi sirraa jaalatu, gaafa ergamaa Rabbii عليه الصلاة والسلام isii fuudhe suni mana ergamaa Rabbii fuudhee seenti duba. وأخذت مكانها الرفيع, mana gartee nama kabajaa, mana kabajamaa, mana gartee nama kabajamaa seenti duba. وحرصت على خدمة بناته الكريمات. Dubartoota ergamaa Rabbii Khadijaan gaa dubaroota warra akka Zainabaa faa, Ruqiyyaa faa, Ummu Kulsuum faa, Faaximaa faa iseen kan isee dutee mira. Namni akka tasaatti namni jaartiin ilmaan dhiisee biraa gama akiraa qotte, Rabbi umurii isin dheeressu, akkasii Rabbi isin godhini, akka isaatti namni akkasitti ilmaan xixiqqaa haati warraa dhiisee dhugaa biraa qotte deebi'ee ammallee dubraan fuudhee jette rakkoo sirra dhugaa beekadhu. Xixiqqumaan fuudhee jette rakkoo sirra dhugaa. Ijoollee sirra rakkoo dhugaa yeroo xiqqoo sanatti nama bilchaataa, nama umuriidhaan gartee jiraadhaa, ka ilmaan kana walis sii qabu, ka ilmaan kana sii kaddamu, ilmaan kana sii jabeessu akkasii fuudhuu qabda. Akkasii fuudhuu qabda. Ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام hoggaan Sawdaa fuudhe, Sawdaan ilmaan Khadiijaan dhiiftee deemte tana akkuma ilmaan siitti, akkuma silaa agartee ilmaan nama kana nama dhaleetti ilmaan kana kaddamu seeni tuba. Ilmaan kana agartee kaddamu seeni tuba. بكل سعادة, odoon fi takkallee ilmaan kun ilmaan kiyyaa miti hin jeen, kaddamu seentee jaalalaa fi gammachuudhaan. وظلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كزوجة وحيدة, jaartii takkitti qofa taatee, ana qofa ergamaa Rabbii Muhammad ana qofa qabatte osoo beektu amati 3 isa waliin akkasi jiraattu. حتى تزوج عائشة رضي الله عنها, haga gartee ergamaa Rabbii Aisha irratti fuudhutti ama 3 ergamaa Rabbii kophaa jiraate. Khadijaan amata meeqa waliin jiraate? Amata meeqa? Amata 10. Sawdaanoo? Amata 3 kophaa jiraate. Amata kana olaga kana caala kophaa jiraatte moo nama hojjetu qodattee kun Aishaatti dhufuu deema. Masaanuun lamaffaa itti dhufuu deemti duuba. وعندما بدأت السيدة قافة قلت خديجان إيقلت، خديجان قافة إيقلت مالي سيدة سودان تشعر بالشيوخة. أما قا إسي أما 55 فودين نمي ها قافة قا إسين أما قام دلومات شكر قلت أتي قام دلومات شكر قلت أخبر دت أبي فرقلت دت أبي فرقران إرجع ربي عليه الصلاة والسلام ها بيرسها خلون سجلت أو خلتك هندابو ويا تقوداف ويا أنت كنت نبرة ويا أنت خديجة برا ما ويا أنت سوداء برا ويا أنت عائشة برا ويا أنت حفصة برا ويا أنت أم سلمة برا ويا أنت كتام برا أكيد هالكنو كسترنا نو دوري أكرم مني ترى جرا كنا نو كنا ديبه ها قافة سودان قافة دلومتي كامنسي دت أبي فرق جلسيسته هالكن تراسيسن إيه يمكن يدي عائشة لا فندير لأن عائشة رسول يسيتي كوفوده ها يسيتي كشوفوده يسي أمري دبرافوده خناف عائشة داف الكنسي يا رجم ربي أنا الكيف يقرتي عائشة داف الرابوي سنجراتين وكان رجم ربي عليه الصلاة والسلام عائشة لال يتشخ أنا تكلم دقته يرو سودان جرت سنيفي يرو سودان آخرمت اللي قولي سودان يسيقو جخنا تكاد إرافتين بيدو سودان جنبر نمنا جواتيت عائشة نما الكنسي دبسينا هن نما تراسي دبسينا هن نما نجباتي تدو بشردو قافة جرتو في قافة دنيا ردمت اللي رحمة خرجت شو سوداء رابزو نما كملي اتجبدو جدوبا. وكانت رضي الله عنها نمني خني نسودانتون نما كملي جبدوت نما كملي فتنها ملي ذات عبادة وروع وورع سودانتون نما كملي ملي عبادة جبيس لا جارتين صوامة قوامة عابدات سائحات قانتات يوكساد فأهلا وسهلا الماكة اللي اسمه سنديس سودانتو نما كميت نما أكمل عبادات جبيس ها نما سلاني سيب ندبر نما قد قولي سلاسي جبيس جو نما ملي أكمل رب الزات نما دنياتنا واتكرن كاين ها نحن أما تيجتون فان يو تكا واقولي تكا ديسي تكا مالي تكا ربا ديسي تكا كاستاري إسي كاس غوتي أنا كاسين غوتي ماري ها ليون دوكسي يوني في الله واقولتي تان واقولتينو أكسيم سودان نموارك كلا رقم قبل عبادة سي ملي صلاة سي ملي صلوات ملي قرآن ملي ذكري ملي وان دنيا تنام ربي لا تهدو نما كسي سودان ملي سترا نما عبادة جبيز نما قويا قوتو صمناول حالكم قوتو لابتا بولدو تحب الصدقة خلوالي وصدقة ورباد فيت نما كمالي وصدقة وربادو رضي الله عنها وأرضاه ربي الرجالة سودان نما كنادر.